بسم الله الرحمن الرحيم. Egaa akkam jirtu barattoota? Nageenyi badhaadha? Akkasumas hordoftoonni kiyya biroo baga jiraattan. Sagantaa barnoota herreegaa kan har'aatiin 2.1.2 ka jedhu jalatti iskweerii lakkoofsota raashinaalii barbaaduuf gabatee iskweerii fi kaalkuleetara saayintifikii fayyadamuu ka jedhu waliin ilaallaa nu faana tura. Iskweerii lakkoofsota raashinaalii barbaaduuf karaalee adda addaatti fayyadamuu ni danda'ama. Fakkeenyaaf iskweerii 32.21 barbaaduuf karaalee armaan gaditti fayyadamuu ni dandeessu jedha. Hayyee karaa tokkoffaa kaalkuleetara saayintifikii isatti fayyadamuun barbaaduu 32.21 iskweerii godhuudhaaf kaalkuleetara saayintifikiitti fayyadamnee iskweerii taasisuuf adeemsa armaan gadii hordofna jedha. Qabxii tokkoffaa kaalkuleetara saayintifikii irratti lakkoofsicha tuquu. Qabxii lammaffaa itti aansuun xaa iskweerii yookiin xaa paaworii 2 tuquu. Sanaan booda iskweerii lakkoofsichaa argatta. Kana viidiyoo gabaabduu amma as kana boodatti isin mul'isu irratti bal'inaan arguu hin dandeettu jechuudha. Saayintifikii kaalkuleetara saayintifikii jechuun isa kanaadha ka footoo irratti argitan kana. Bilbilaanis yoo ta'e kaalkuleetara saayintifikii isa haala kanaan arganna jechuudha. Viidiyoo gabaabduu tana ilaalaa. Hayyee karaa lammaffaa adeemsa baay'isuu fayyadamuun barbaaduu. Soddomii 2.21 baay'isuu 32.21. Kana barnoota keenya kan duraa keessatti illee bal'inaan ilaallee turre akka keessa deebii ta'utti irra keessoo isaa ilaalla jechuudha. Lakkoofsa kana baay'isuudhaaf irra keessoo isaa gabaabinaan isinitti hima. San booda baay'isuudhaan lakkoofsuma qofa isinii kaa'e jechuudha. Jalqaba yoo jalqabnu tokko yookiin immoo mana dhumaa kan jalaa kanarraa eegalla. Isii tana fuunee mana kanaan baay'isna. Itti aansuudhaan isa kana baay'isna. Isa kana akkasumatti haga dhumaa baay'isna jechuudha. Kan isaa eega asii barreessinee booda kan lammaffaatti tarraa kana jechuudha. Lakkoofsa lamarra jirti. Isillee manuma isii jalatti akkana barreessina. Kan sadaffaas akkasii, kan afuraffallee hundaa tartiiban eega baay'isnee akkatti goona. Gubbaa gara gadii immoo egaa kallattii kana hordofna. Adeemsi sadaffaa bifa firaashinitti deebisuudhaan waliin baay'isuu jedha. 32.21 jechuun firaashinitti yoo deebi'u mana tokkoffaa mana kurnaffaa. Kanaafuu 32,321 irra dhibbaa goona. Baay'isuu 3,221 irra
dhibbaa goona. Isa kana yoo waliin baay'isnu akkas ta'a jechuudha. Kana ammoo yoo hirruu meeqa ta'a? Afuraffaa gabatee iskuweerii qophaa'etti fayyadamu. Gabateetti fayyadamu. Gabatee iskuweerii jechuun gabatee iskuweerii lakkoofsi raashinaalii irraa dubbifamu jechuudha. Gabateen kun duree isaatti yookiin gubbaarratti yaa qixa ta'a xaa iskuweerii yookiin xaa paaworii 2 jedhamuun kan beekamu yoo ta'u, gara dalgeetti lakkoofsa 0 irraa hanga 9 fi gara irraa gaditti lakkoofsa 1.0 hamma 9.9tiin kan daangeffame ta'ee gatiiwwan iskuweerii of keessaa qaba. Inni dhuma kitaabachaa irra ni jira. Isa jechuun gabateen inni baanu isii kana kitaaba barataa fuula 222 fuula 222 irraa hanga 224tti jira jechuudha. Isa kana irratti argachuu ni dandeettu gabatee inni jedhu. Egaa gara qabxii barnootaatti deebina. Fakkeenya 4 gabatee gatiiwwan iskuweerii fayyadamuun iskuweerii 3.45 fi 6.77 barbaadi jedha. Formaata isaa walumaan haa ilaallu. Iskuweerii 3.45 barbaaduuf tarkaanfilee hordofamuu qabu. Tokkoffaa irraa gadeexaa jalatti 3.4 barbaadu. 3.4 barbaanna. Gubbarraa gara gadiitti. Tarkaanfii lammaffaa toora dalgeexaa irraa ka'uun 5 hamma argattutti gara mirgaatti adeemta. Gara dalgee deemuudhaan hanga 5 deemna. 5 jechuun maalidha? Isii dhumarraa tanaa jechuudha. Hanga isii argannutti ni deemna jechuudha. Bakki lakkoofsi lamaan itti wal qunnaman lakkoofsa keenyasan yookiin immoo iskuweerii ta'a jechuudha. Kibni yookiin bakki itti wal qunnaman jechuudha. Sarara dalgee 3.4 fi sarara olee 5 keessa darbu tilmaaman iskuweerii 3.45 ta'a. Kunis 11.90 ta'a. Isa kana mee gabatee reef jennerra deemnee haa ilaallu. Eeyyeen 3.4 eessatti argama ka jedhuuf 3.4 iddoo kanatti argamti. Isii jechuun isii tana jechuudha. Isirraa gara mirgaa hanga 5 adeemna jedha. As bira jirti isiin 3.4 gubbaarraa galee ammoo bakki lakkoofsi kun lamaan itti wal tuqu asii inni sun meeqa ta'e 11.903 isa kana jechuudha. Egaa meeqa ta'e 11.903 yoo siqfamu 19.90 ta'a jechuudha. Sarara lakkoofsaa irratti illee haala saniin argachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu 3.45 iskuweer jechuun qixa ta'a 11.902 yoo siqfamu 11.90 ta'a. Haaluma wal fakkaatuun iskuweeriin 6.77 agarsiisuuf adeemsuma armaan olii hordofta jedha. Egaa innillee
yoo square godhamu 45.83 ta'e jechuudha. Fakkeenya 5 gabatee square dhuma kitaaba kanarra irra jiru fayyadamuun squareota armaan gadii shallagi jedha. A 34.73 square B 45.6 square. Formaata irratti maal jedha? 34.73 square jechuun xiqqoo xiyyeeffannaan ilaaluu barbaachisa. Gaafiin gaafatamne 34.73 square godhii jedhamne. Kanaafuu nu maal goone 34 waan hin jirreef 3.43 square goone isii tana baay'isuu 10 goone. Gabatee keenya irratti 34 waan arganneef 3.473 baay'isuu 10 goone the whole square lachuu square goone. Itti aansuudhaan 3.473 square baay'isuu 100 isii boodarra itti dabalanna jechuudha. Kana booda amma tana qofa ilaallu. Gaafisii qofa ilaallu 3.473 gabatee keenyarraa lakkoofsa kan argachuu hin dandeenye. Kanaafuu maal goona? Lakkoofsi kun inni siksina jechuudha. Tilmaam dhiyoodhaan siksina 3.473 sadiin kun garamitti yoo siqee irra sirriidha. Kan gara dhiyoo jirutti itti siqeedha kitaaba irratti. Kanaafuu 3.5 gadi waan taateef 3.47 ta'a. Isa kanatti gadi siqsina jechuudha. 3.47 karaa salphaan argachuu hin dandeenyu. Gubbaa gadi 3.4 bira dhaqna. Kunoo isii tana sana booda gara dalgee 7 bira dhaqna. 7 jechuun isii tana jajaallataadha lakkoofsi kiyya dhiifama. 3.4 isii tana yoo taate isii tana. Lakkoofsi nu barbaannu isii tanaa jechuudha. 3.47 square baay'isuu 100 jechuun 12.041 baay'isuu 100. Kana amma yoo waliin baay'isnu 12.041 ta'a. Kan gabateerraa 6 jechuudha. Kan sirrii kan kitaaba irratti asirratti dalagame kana jechuudha. 12,100 fi 4.09 yoo siqfamu 12,100 fi 4.1 ta'a jechuudha. Kan baa 456 square jechuun 456 square godhi jechuun gabatee irratti argachuudhaaf
lakkoofsi kun akkaan guddaadha. Maal goona? 4 tuqaa 5 6 baay'isuu 100 the whole square goona. Kanaafuu 100 baasna 4 tuqaa 5 6 square jechuu baay'isuu 10,000 goona. Gabatee keenya irra dheenee lakkoofsa kana baasudha. Egaa kitaabni maal godhe dalagee 4 tuqaa 5 6 squarein yoo siqfamu 20 tuqaa 7 9 waan ta'eef isa kana lakkoofsa reefitii yoo baay'isnu maal ta'e 20 200 fi 700 fi 900 ta'e yoo baay'isnu jechuudha. Gilgaala 2 tuqaa 2 gabatee squareii fayyadamuudhaan squareii armaan gadii shallagi jedha. A 5 tuqaa 7 8 square B 73 tuqaa 4 square C 56 tuqaa 80 square D 0 tuqaa 325 square E 7 tuqaa 93 square. Isa kana gabatee keenya irraa ilaaluudhaan dalaguu hin dandeenya. Tokkoffaa maal jedha 5 tuqaa 7 8 square godhi jedha. Egaa kun salphaadha. Kitaabuma irraa ilaallee itti galchuudha lakkoofsa. Irii gadi 5 bira dha'inaa 5 tuqaa 7 bira dha'inaa 5 tuqaa 7 fuula itti aanu irra jira. Fuula 223 irra jira. 5 tuqaa 7 ayyee sana booda lakkoofsa 8 bira dhaqna jechuudha. 5 tuqaa 7 jechuun isii tana ayyee isii tana taati. Soddomii 3 tuqaa 408 baa 73 tuqaa 4 square jechuun 73 argannu waan ta'eef maal goona lakkoofsa kana 7 tuqaa 34 baay'isuu 10 square goona. 7 tuqaa 34 square baay'isuu 100 goona. Kanaafuu 7 tuqaa 34 bira dhaqna. 7 tuqaa 3 argannee jirra. Dalgee hanga 4 dhaquu qabna. 4 jechuun isii tana. Shantamii 3 tuqaa 87 6 baay'isuu 100. 53 87 tuqaa 6 ta'a yoo baay'atu jechuudha. Egaa gaafii caa bira geennee jirra. Caan maal jetti? 56 tuqaa 80 56 tuqaa 80 square godhi jedha. Inni kunis kareefitii wal fakkaata.
5 tuqaa 6 8 baay'isuu 10 the whole square goona 5 tuqaa 6 8 square baay'isuu 100 amma 5 tuqaa 6 8 bira dhaqna 5 tuqaa 6 gabatee keenya irratti 5 tuqaa 6 argannee jirra gama bitaa immoo 8 bira dhaqna jechuudha. Soddomii lama tuqaa 262 lama tuqaa 32 tuqaa 262 baay'isuu 100 32 tuqaa 2 ta'a jechuudha. Square yoo goonu caan isa sayyoo ta'e daanoo maal jedha gaafii 0 tuqaa isa kana square godhiidha 325 baay'isuu 0 tuqaa 1 square 32 3 tuqaa 25 square baay'isuu 0 tuqaa 1 square goone isillee 3 tuqaa 5 square yoo goonu baay'isuu 0 tuqaa 1 square jechuun 1 irra 10 baay'isuu 1 irra 10 baay'isuu 1 irra 100 10 5 3 baay'isuu 1 irra 100 jechuun akkas ta'a. Kanaafuu kun yoo kanaan baay'atu 0 tuqaa 1 5 6 3 ta'a jechuudha. Egaa daan kana fakkaata. Isa kana square godhi jedha 7 tuqaa 9 kuni gabatee keenya irratti salphaan argachuu dandeenya. Irrii gadi 7 bira dhaqna. San booda 9 3 3 gama cinaatti argannu bira dhaqna. 7 9 jechuun isii tana jahatamii 2 tuqaa 885 walumaa galatti gilgaalli 2 tuqaa 2 kana fakkaata. Hanga sagantaa itti aanutti deebinutti nagaa keessa tura.